እስካሁን በኦንላይን ስንት ብር ሰርተሃል? ኦንላይን ስራዎች ላይ በፔይፓል በኩል እስካሁን ወደ 550 ወደ $600 ምናምን እንደዛ አካባቢ ያው ዶላር yaada appilikeeshinii tokko qofa fayyadamuudhaan isayyuu geemii taphachuudhaan qofa gaafa maallaqa argannu. Egaa viidiyoo guyyaa har'aa irratti akkaataa itti argannu kan inni isinitti agarsiisu ta'a. Isa dura waan inni isinitti himu tokkoon qaba. Subscribe. Egaa kana gochuufis linkii descriptionii jalatti argamtutti al takka ishee butuu jechuudha. Kana jechuun ishee kanatti al takka ishee butanii linkiin akka kanaatti isinii kaa'utti al takka ishee butuu jechuudha. Sabooddee Play Store keessa isin gashaa jechuudha linkii isinitti butan. Sabooddee as biratti install gootu jechuudha. An sababan install godheefi play jiraanii jechuudha. Sabooddee as bukkeetti continue with Google ishee jettu kanatti al takka ishee bunaafi. Egaa erga kana gootanii booddee iimeela bilbila keessan irratti galmaa'ee jiru isinii fidaa jechuudha. Iimeela barbaadan sana filattuufi egaa akkuma argitanii keessan nu seensisee jira jechuudha. Waan tokko gochuun sinirraan eegamu iimeela keessan gashituufi sabooddee qaxxitaa isin gashaa jechuudha. As biratti claim ticket ishee jettu kana gochuu akka hin daganne. Egaa erga akkas gootanii booddee peejii akka kanaa keessa isin gashaa jechuudha. Egaa as bukkeetti akkamitti akka maallaqa hojjennu akkasumas tikeetii jechuunis ishee kana akkaataatti kolleektii goonu kan isin ittiin agarsiisu ta'a jechuudha daqiiqaa gabaabaa gidduutti. Egaa kana gochuun keenya dura wanta nuun gochuun nurraa eegamu dirqama gochuun nurraa eegamu tokkotu jira jechuudha. Egaa isa gochuufis as bukkeetti iddoo maqaan keenya jirtutti al takka ishee buunaafi jechuudha. Sabooddee xinnoo ishee asii gad scroll goonee gadi buunaa jechuudha. Egaa scroll goonee gaafa gadi buunu as bukkeetti setting ishee jettu kana ni argina. Setting ishee jettu kanatti al takka ishee buunaafi sabooddee as biratti akkuma argitanii confirm email naan jechaadha. Verify your email naan jechaa jira. Emaila kooni verify gochuufii qabaa jechuudha. Osoo maallaqa kamiyyuu hojjetiin geemii kamiyyuu osoo hin taphatiin verify gochuufii qabaa jechuudha. Kana gochuufis ishee kanatti al takka ishee bunaafi jechuudha. Akkuma argitanii verification sent to your email naan jedhee jira. Akkuma argitanii amma emaila koorra seenee jira. Emaila koorrattis kunoo game price naan jedhee emailiin naaf argamee jira jechuudha. Kun akkuma argitanii verify email ishee jettu kanatti buufii qofaadha jechuudha. Egaa verify nuuf ta'ee jira amma go to the game buunaa jechuudha. Egaa applicationii kana irratti akkam goonee tura kan nu maallaqa hojjennu isa jedhu ilaalla. Isa dura osoo maallaqa kamiyyuu hojjetiin egaa ammas waan isinitti agarsiisu tokkoon qaba. Namoonni application kana irratti maallaqa ammam hojjechaa jiru isa jedhu isinittiin agarsiisu barbaada jechuudha. Proofi akka nuuf ta'uuf egaa as biratti winners ishee jettu kana ni argina. Isheetti al takka ishee bunii aseennu. Egaa akkuma argitanii as bukkeetti namoonni meeqa hojjechaa jiru. Egaa akkuma argitan as bukkeetti $7,000 oli application kana irratti hojjettee jirti jechuudha. Kun proofi asirratti arguu dandeenyudha kun. Lammaffaa irratti $6,000 ol hojjetee jira jechuudha. $6,100 hojjetee jira inni lammaffaa irra jiru. Sadaffaa irra ni jiru $2,000 ol hojjetee jira jechuudha. Amma yoonaatti warri high paymentiin kaffalamee fi jiru warra kana sadannaa jechuudha. Egaa warra kana duwwaaf kaffalamee osoo hin taane akkuma argitanii $1,900 akkuma argitanii darajaadhaanii as bukkee ta'anii jiru jechuudha. Akkuma argitan birrii baay'ee kaffalamaa jira jechuudha websaayitii kana irratti yookaan application kana irratti. Egaa akkamitti kan isaanii maallaqa amma kana argachuu danda'an isa jedhu waliin ilaallu. Egaa nuunis argachuu ni dandeenya. Egaa akkamitti arganna application kana irratti maallaqa isa jedhuun isinitti hima. Tokkoffaa irratti ticket waan jedhamu jira jechuudha. Geemii ticket ishee jedhamu ishee kana argachuuti qabna jechuudha.
Egaa inni kan inni nu fayyadu torban keessaa guyyaa tokko innis gaafa sanbata akka lootarii wayitu jira jechuudha. Egaa lootarii sana kan inni nu ga'u baay'ina tikeetii qabnuudha jechuudha. Egaa price ishee jettu kana keessa erga seennee booddee as bukkeetti akkuma argitanii price board jedhee jira jechuudha. Egaa as bukkeetti in one day 22 hour left dhaan jechaa jira. Kan inni akka jedhu guyyaan tokko gatii hafeefdha dilbanni yookaan sanbanni ga'uufi jechuudha. Egaa gaafa sanbataa lootariin hin baasinii jedheen jira jechuudha. Kan nuni tikeetii kutuu dandeenyu yookaan lakkoofsa raandamii filannee carraa keenya yaaluu kan nu dandeenyu tikeeta 10,000 ol yoo qabna ta'e chaansii keenya mokoruu ni dandeenya jechuudha. Egaa as bukkeetti waan sinnaa qabachuu qabdanii tikeetii ani inni 10,000 carraa kutuu fi warri tikeeta miliyoona 1,500 qabanii isaan kan more price kana chaansii mo'achuu kan qabanii jechuudha. Doolaara 1,000 faanuun doolaara 10s doolaara 20s doolaara 50s mo'achuu ni dandeenya tikeeta 10,000 jechuudha. Garuu nunis tikeeta kana haga miliyoonaatti haga 500,000tti karaa salphaa argachuu dandeenya jechuudha. Egaa isa isinitti agarsiisa. Egaa as biratti karaa itti maallaqa argannu tokko isiniif ibsee jira jechuudha. Egaa karaa itti maallaqa argannu ni lammaffaa isinitti agarsiisa. Isa gochuufis play ishee jettu kanatti deemine spin now akkuma argitanii free spinii gochuudhaan argachuu ni dandeenya. Isa gochuufis spin ishee jettutti al takkaa ishee buna as biratti spinii gochuudhaan argan akkuma argitanii duwwaa xiqqaa 10 kaasee haga doolaara tokkotti nu laata jechuudha. Spinii gaafa goonu doolaara qofa osoo hin taane energy fi tikeetii adda addaa nu laata jechuudha. As keessatti spinii goonee carraa keenya yaaluu ni dandeenya waliin spinii haa goonu. Wow, akkuma argitanii akka carraa kootee doolaara tokko naaf kennee jira jechuudha. Spinii goonee waan tokko waan hin godhe adda biraa hin qabu. Spinii gaafa godhu akkuma argitanii doolaara naaf kennee jira jechuudha. Egaa ammas irra deebi'ee yoo yaaluu barbaade get two more spin ishee jettutti bu'ee waan tokko gochuun narraan eegamu advartiin ilaala. Advartii sana ilaalee gaafan deebi'u chaansii spinii naa laata jechuudha. Ammas irra deebi'een spinii godha doolaara tokko argachuu nan danda'a jechuudha. Akkuma argitanii daqiiqaa 2-3 waan hin guunne gidduutti doolaara tokko argadheen jira jechuudha. Egaa bakka goonu akkuma sila isinitti hime tikeetii sassaabuu qabna sanbata lootarii kutuufi jechuudha. Egaa lootara sanaan akka nuuni chaansii aga doolaara 1,000tti argachuu kan nu dandeenyu jechuudha. Egaa doolaara 1,000 argachuufis tikeetaa baay'ee qabaachuu qabna. Tikeetaa argachuufis geemii adda addaa sarvee adda addaa jira jechuudha. As bukkeetti akkuma argitan geemolii kana gaafa qabannu tikeetii nuuf kennaa jechuudha. Akkuma argitanii waan tokko gochuun nurraan eegamu enjoy gochaa geemii keenya taphanna zan tikeeta nuuf kenna. Tikeeta keenya sanaan chaansii keenya mokorraa doolaara keenya argannaa jechuudha. Baay'ee salphaadha. Egaa amma as keessaatti geemii tokko taphadheen isinitti agarsiisa. Just faniidha geemii namatti tolu jira jechuudha. Asirraa amma fakkeenyaaf asirraatti baaskeetbool ishee jettu kana waliin yaallu. Akkuma argitanii baaskeetboolii as keessa gashuudhaan waliin taphannu. Egaa mission complete gatiin naan jedhee fi geemii sana beekaa dogoggoree step isaan itti aansutti darbuu nan danda'a. Kanaaf geemicha dhabe takka isheen mission complete nuun jedhee jennaani geemii sana fuushoonnee keessaa ba'uu ni dandeenya jechuudha. Egaa akkuma argitan Facebookiitti tikeeta 20 naaf laatee jira. Waan tokkoon goone takka isheen baaskeetboolii sana keessaa buuse mission complete naan jedhee tikeeta 20 naaf laate. Tikeeta 20 kana 40 godhee fudhachuu nan danda'a. Akkamitti double ticket ishee jettu kanatti bu'ee jechuudha. Double ticket gaafan godhu advartiin ilaala. Advartiin ilaalu sanaani kileemii si'a 40 ta'ee naaf dhufaa jechuudha. Times 2 ta'ee jechuudha. Egaa amma Facebookiitti gatii isaatii gubuun barbaannee fi kileem godheen darba. Akkuma argitan Facebookiitti tikeetii koonaaf dabalamee jira jechuudha. Yoon barbaade play again godha leeveliin koonaaf dabalaa deema. Akkasuma
sanan tikeetii baay'ee argadhaa jechuudha. Akkuma argitanii tikeetii 600 daqiiqaa gabaabaa gidduutti argadheen jira. Geemoolees bukkee jiranii taraa banii enjoy godhee osoo waan tokko hin dabbaramiini tikeetoolee argadhe spiinii godhe doolaara hojjechuu nan danda'a jechuudha. Akkuma argitanii spiinii keenyas as bukkeettiin nu eeyyamama daqiiqaadhaan spiin goonaa doolaara argannaa jechuudha. Baay'ee salphaadha. Egaa erga akkas goonee booddee akkamitti akka nu withdraw gochuu dandeenyu website kana yookaan application kanarraa jaluun isinitti agarsiisa. Egaa amma maatiin ni jedhu kuni accountii kosa originalii yookaan application kanaan isanitti money make gochaa turedha jechuudha. Egaa akkuma argitanii ji'a muraasatiin ummatee hojjedhee dhiisiin ture. Egaa arras xinnoo ishee xabadhee kollektii godheen jira. Akkasumas leeveliin koo guddaadha kan koo asirratti waan jedhu. Akkuma argitanii as bukkeetti doolaara 5 qaba. Doolaara 5 as bukkeetti akkuma argitanii doolaara 5 qaba. Egaa kanin withdraw gochuu danda'u application kanarraa garuu doolaara 10 irra gaafan ga'udha. Doolaara 10 irra ga'uunis baay'ee simpliidha. Baay'ee natti fudhatu yeroo gabaabaa gidduutti doolaara 5dha kuni doolaara 5 itti dabalee doolaara 10 koo karaa PayPal baafachuu nan danda'a jechuudha. Egaa asuma irratti illee PayPal akkaataatti banatan warri hin qabne akkasumas PayPal banachuu warri wallaaltanii linkii description irra jiru yookaan in screen video kanatti buutanii argachuu ni dandeessu. Video hojjedheen jira PayPal sirriitti akkaataatti banatanii jechuudha. Egaa withdraw gochuufis bakka goonu. Egaa withdraw gochuufis as bukkeetti withdraw ishee jettu kanatti al takkaa ishee buunaa jechuudha. Egaa akkuma argitanii as bukkeetti withdraw kan nu gochuu dandeenyu karaa PayPal garuu karaa sana withdraw gochuufi doolaara 10 irra ga'u qabna sinii jedheera. Doolaara 10 irra gaafan ga'u as bukkeetti akkuma argitanii paartiin kuni naaf banamaa jechuudha. Every week akkuma argitanii giveaway baay'ee jira jechuudha. Doolaara amanuuf iyyuu nama xinnoo ishee namatti cima. Application kana garuu dhugaa dubbachuuf application kun ni kaffalaa jechuudha. Ani argeera proofii baay'ee sababan qabuufdha. Just application kana mokora ni kaffalaa jechuudha. Akkuma argitanii application kanarraa akkasittidha kan nuni money make gochuu dandeenyu. As bukkeetti doolaara 10 gaafa geenyu withdraw karaa PayPal keenya gochuu ni dandeenya jechuudha. Application baay'ee ajaa'iba ta'edha. Just hundi kasaniyyuu yaalaan isinii jedha. Egaa viidiyoon guyyaa har'aa kana fakkaata ture. Wanti isin hin galle kamiyyuu jira kana koomentii irratti nu gaafachuu ni dandeessu. Egaa viidiyoo dhuftu nagaa wal agarruuti nagaan nuuf tura.